Prankiin kiyya yaa jaran akkanatti kun ijoollee hiriyoota kiyyaa wajjin taa'ee isinii bilbilee waan isin jettan laaluu jedhaa ka. Amma Ameerikaa maal deemaa miti. Kun amma na saalfachiistani. Mee nagaa naa jedhaan. Amma ijoollee hiriyoota kiyyaa tanniin hunda isaaniitiin nagaa jedhaa. Mee takkaa du'aa godhaa fi kalaas. Eessi, kalaas, bakka Rabbi isaan haa jiraachisu, akkanumatti wal isin haa beeksisu, biyya nagaa isin haa godhu, wanna hojjettan mara Rabbiin keessa isinii haa dhufu, warra wajji hojjetanillee Rabbi. Prankii beeytanii? Prankii jettaa? Ee, prankii beeytanii? Prankii hin beekan, maal isiini? Kolfin. Haadha kolfaati ati duraanu. Waan prankii jedhamu hin beeytanii? Waan prankii jedhamu ganama kana mana keessa hin dhufne? Oo, badee gosa. Kana waan agarra. Prankii jedhamte jedhaa kaa. Eessi. Yoo nama dhuftu nama gammachiiste jedhaa kaa. Ee, badee gosa. Eessi. Yoo namarraa deemtu immoo nama rifachiisti. Maqaan isii prankii jedhamti. Maqaan isii prankii jedhamti. Amma Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Maatii Ummu Ajab, hundi keessan nagaa keessan fayyaadha. Baga guyyaa Jummaa kabajamaa jaalatamaa ittiin geessan isiniin jecha. Keerri guyyaa kanaa cufaayyuu isin uffaqu, akkasuma obboleewwan kiyyaa kiristaanaa nageenyi Rabbii bakka jirtanitti isin biraa jiraatu isiniin jedha obboleewwan kiyyaa. Itti aansee har'a guyyaan Jummaadha. Guyyaa Jummaa nashaaxa qaba, dhugaa dubbachuu yeroo kaawwan kasalaana, guyyaa Jummaa kana immoo farhaana jechuudha. Har'a mee warra keenyaa bilbiluudha. Dhiyoo tana prankii abbaa manaa kiyya irratti hojjedhee ture. Prankii san gadi hin dhiisne, yeroo madhabe jechuudha. Har'a mootiyyuu prankii kana maatii kiyya irra hojjetudha jechuudha. Warra keenya irratti. Fatherii fi motherii keessaa tokko garuu fatherii jedheeti, insha Allah kana jalaa bilbila kaase irratti hojjedhan isiniin jedha. Na duuka bu'aa. Prankattii maal akka taate Ameerikaa deemuu innaa Ameerikaatti warra jalaa badee hojjedha jechuun hedaa badii hojjedhu jedhanaan jedhamoo, lakki, lubbuu kee barbaannaa hin badinnaan jedhan. Osoo itti himi prankiyyuu beekan si jammaru warri keenya warra fayyaaleeyyii akka Rabbi jiranidha. Na waan abbaa manaa kiyya naan jedhellee osoo itti himin hojjedhe, wallaahi gadi isinii dhiisa waan inni naan jedhellee jechuudha. Garaagarummaa abbaa manaatiif garaagarummaa abbaa keessa maatii keessa akkam naan jedhan, dhugaa gaafii natti ta'aa jira. Naaf yaame bilbilli abbiyoo, insha Allah. Hello. Wayye. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Abbiyoo mana hin jiranii? Akkamitti ati kaasa bilbila? Abbiyyoo bar silkii jalaa tabalaashayte jedhe. Kazaan bakka qabatuun hin dabbaree numatti kennee biraa deema. Amma masjida deema. Jum'aa deemanii? Ee. Motheriin hoo jiran? Eeshi, mee motherii kenna. Na bira jirtee. Bakiyoo. Wayye. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, nagayaa? Nagaa qabna, wallahi nagaa jirtanii. Alhamdulillah. Maatiin hundi nagayaa? Nagaa, alhamdulillah, baga jiraatu sareeti, akkam jirtu? Alhamdulillah, jiru Allah, galata Rabbi, waa yaada keessan malee akkam jirtan isin? Wallahi homaan jirnu, nagaa qabna, alhamdulillah, fayyaa beellee wayyaa homaan jiran. Deemanii bakka san? Bakka san irraa deemanii qaxaranii fi garuu sima deebi'a jedha, qaxarumaan gale. Amma prankii isin sila prankii beeytanii? Prankii beeytanii? Prankii jettaa? Ee, prankii beeytanii? Prankii hin beekan, maali? Haadha kolfaati ati duraanu. Waan prankii jedhamu hin beeytanii? Waan prankii jedhamu ganama kana mana keessa hin dhufne? Oo, badee gosa. Kana waan agarra. Prankii jedhamte jedhaa kaa. Eessi. Yoo nama dhuftu nama gammachiiste jedhaa kaa. Yoo namarraa deemtu immoo nama rifachiisti. Maqaan isii piraankii jedhamti. Maqaan isii piraankii jedhamti? Amma isinitti himuume. Dhugaa nama waa isin himuu dhufe. Jarri kiyya dhiyeenya kana biyya Ameerikaa deemuu danii beeytanii. Innaa anilleen achi waliin deemuu dana fuudhanii deemuu danii. Wallaahi. Akkasitti lamaan inyaan bakka nama yoo deeme mootiyyuu jalaa baduu kana faazariidhaan abbiyoodhaan mari'achuu dhufee yoo abbiyoo waan dhabeef amma isinitti mee. Mee akkam godhama jalaa baduu? Yoo jalaa bade garuu waggaa 10 gadi galuu hin danda'u daddafee jechuudha. Waa jalaa baduudha Ameerikaatti jechuudha. Ameerikaa ka amma biyya deemu sanii? Ka biyya deemu sanii? Ameerikaa biyya faranjii sana gartanii biyya fagoo sana. Biyya fagoo wannoo sun dasnaman jenne ka. Fagoo waggaa 10 kanatti dasnaman jiru ka. Fagoo waggaa 10 jechuun nuu duunee saabanne. Aran duutanii maaliif duutammaa achi jechuun birrilleen guddaa doolaara waan ta'eef kalaas kalli walli. Ajaa'ibti gallee guddattoo gangalutti. Na kalaas saniin booda mootuyyuu achumatti ilm jedhee hin hafaa sirriitti hojjedhaa doolaara feetan Ameerikaa siyyaasaa tokko tokko jaabbiyoollee sillee ijoollee keenya hunda Ameerikaa siyyaasaa. Doolaara Ameerikaa laal mana keessan bashbash godhee mana keessanii gadi naqaa. Lammata laal buukiin hundi baankii hundi buukii keessaniin daaqaa. Innaa kalaas kanaafuu Ameerikaa dhaquu qabaa jechuu dhaqee baduu qabaa jechuudha nama mee isin amma maal jettan akka nama tokkootitti. An akka nama tokkootitti bakka waan jaarsi ullee jagabsa. Anillee itti himuu ni gadhisaati akkuma ibsa. Akka nama tokkootitti ani kan yaadu an nafsee tantee yallaa yaada. Arabiyyoo ayyee karaa ta'u galatoo baasiniin jedha. Bakka. Wallaahi ani jechuun. Ani jechuun. Waan adda jedhu ni hubattaa. Atuu birrii ati ofiisa nama hawaasi nyagattii jechuun misgaana dalagattee achitti abbaan barbaade. Riskii ofiis naa jiraatu duraanuu nyaanneetu qabna ganzaba keessanillee yaadu isaanii. Hayyee mee amma abbiyoo naga dhufanitti kalaas booda abbiyoo deebisee bilbila abbiyoo gaafadha. Amma maraafuyyuu piraankiin suni kana kun amma sitti hime kun piraankidha dubbii sobaa jechuudha amma soba piraankisi godhee jechuudha waan ati jettu si laalee jechuudha piraankiin sun akkana jira piraankiin mana keessan dhufte. Innaa piraankiin mana keessan dhuftee jedhee kan isin gaafadhe kana isin gaafadhe jechuudha. Miskiyyoo warra biyyaa kanaa sila isin piraanki namaa ta'uun beeytanii? Miskin. Piraankiin kiyya yaa jaran akkanatti kun ijoollee hiriyoota kiyyaa wajjin taa'ee isinii bilbilee waan isin jettan laaluu jedhaa ka. Amma Ameerikaa maal deemaa miti. Kun amma na saalfachiistanii. Mee nagaa naa jedhaan amma ijoollee hiriyoota kiyyaa tanniin hunda isaaniitiin nagaa jedhamee takkaa du'aa godhaa fi kalaas. Eessi kalaas bakka rabbi isaan haa jiraachisuu akkanumatti wal isin haa beeksisuu biyya nagaa isinii haa godhuu wanna hojjettan mara rabbiin keessa isinii haa dhufuu warra wajji hojjettanillee rabbi isinii haa tasmaamnisi nama immoo baasaa boora gatee ba'uu miti nama baasaa boora ofii fudhatee akka barbaade hajaa ofii beekatu rabbi isin haa taasisuu naa jedhiini urmiin dheerinnaa riskiin bal'innaa warra immoo waan hajame mara taasifatu rabbi isin haa godhuu rabbi nagaan isin haa galchu geeffatee ji'a jedhi itti naa himta sareetiyyaa. Dhageettanii mi ijoollee? Innaa mee ammallee waan isin gaafadhu keessaa. Ummaatii argitan yoo taatanii piraankiin kana fakkaata dhugaa garaa nama nyaatanii wallaahi miskiin wallaahi haadholiin keenya hundi akkanuma hundi isaanii miskiinuma kana jechuun biyya tonkoliin beekan sharriin wayii hin beekanii. Innaa giddiin piraankiin kana jedheetu itti namni galeef hin jiru akkana sana jira biroon biyyaa kana toltu du'aa himaa jirti yaa amiin jedha. Like godhaa subscribe share godhaa isin jaa waan nagaatti naaf turaa isin jaaladha isin kabajaa guyyaa jum'aa waan isaanii bilbiluu barbaadeef malee piraankii isaanii irratti yaadee hojjetaa hin jiru dhugaa dubbatuuf hojjetu illee hin barbaanne maaliif. Maatii ofii haga namaaf ta'u waan beekaniifu jechuudha. Nama akkana akkanaa irratti piraankiin hin naffa'u tokkoffaa. Nagaan naaf tura.